jirtan daawwattoota OMN kan daawwachuu jirtan OMN yaaf gurroomataatti amma yeroon tan oduu isaa kana qindeeffannee jira. Kan isinitti himaan Muhammad Siraajii waliin tura isiniin jenna. Jiraattonni godinaalee Oromiyaa gara horeen qabsaa'ota achi buuteen isaanii dhabame akka barbaaduuf hundaa'e maalirraa akka gahe akka nuuf ibsu feenaa ja'an. Horeen abbaa alangaa waliigalaa Biraanuu Tsaggaayetiin hoogganamu hundeeffameeti jira. Yaada jiraattota qindeessinee jira. Qabsaa'ota Oromoo hedduun isaanii aarsaa saba kanaaf kafalan hedduu jiru. Achi buuteen isaanii kan dhabaman illee jiru. Fakkeenyaaf akka Jaalladhii Gammadaa koreen tokko isaan haa barbaaduuf hundaa'ee ture. Koreen isaan haa barbaaduuf hundaa'e sun maalirra gahee maalirra akka jiru wanti beekamu hin jiru. Koree kanas kan hundeesse garuu mootummaa keessaa jara kan akka barbaadan jedheeti yeroo muummee ministeeraa kennamaa aangoo jiran kun gara aangootti dhufan qabsaa'ota Oromoo warra achi buuteen dhabame haa barbaadamu waan jedhamu isaanumaan akka waan hundaa'eeti yeroo sanitti odeeffamaa akka ture. Maalirra gahee koreen kun eessa jira akkamitti jira waan jedhu hagamaatitti ibsa ummataaf wanni ta'ame hin jiru. Koreen hundeessee ummata akka Jaalladhii Gammadaa fa'aa isaan kana barbaaduuf hundeessite koreeleen san eessatti haftee maaliif facalcha'anii ummatni badeenii argame moo as buuteen isaanii ni dhabamte moo maaliif calcha'anii maaliif achi badan rakkoon isaanii maali? Fakkeenyaaf Jaalladhii Gammadaa awwaalchi isaa godina Baalee aanaa Raayitiitti jedhamee yeroo tokko booldis qofforamee lafee fudhatamee deemee qoratamee isa ta'uu dhabuu mirkanaa'ee jira waan jedhamu jira. Amma kanallee namni deemee ebelu jedhee nu beeksisa hin jiru. Nu beeksifamuu qabaa. Duute isaanillee yoo ka lubbuun hin jirre taate nuti immoo akka sabaatitti akka Oromoo tokkootitti du'anii isaanii beeknee nutis sabni isaas warri maatiin isaallee sabbaruun nurra jira waan ta'eef wanta kana koreen ijaarame sun faana bu'ee maalirra akka ga'e nu beeksisuu qabaa. Yoo hin argamne taates agarree waan akkanaatti bikka akkanaatti uumaniinis ni jirti. Yoo kan jiraatan ta'e immoo ni jiran jaanii wanni isaan ummataaf kaa'anii yaada kennanis hin jiru. Koreen sun hoo koree hajibaati moo koree sirriiti wanni naaf galan jiru. Jaalladhii Gammadaa har'a waan beekamaniif isaan sadarkaa kanaan koreen hundaa'ee akka isaan barbaadu warra isaan fakkaatota barbaadu godhan malee warri barattoonni yuunivarsiitiirraa barsiisaa yuunivarsiitiirraa loltummaa keessaa fudhatamee Oromummaa isaatiin achi buuteen isaanii dhabame hedduu waan jiraniif warriin kana koreen ijaaramee akka seernatti hojjetaa ture sun maalirra jira nama mootummaatiin hoo maalii uummataaf beeksisaa kan jiranii waan jedhu kaasuun barbaada. Koreen hundaa'u malee koreen kan maal hojjechuu jirtoonni beeknu tokko hin jiru. Moo mokumaadhaa fi koreen hundeessee jedhan achi buuteen korummaanuu maalirra akka jirtuuf mootummaanis isaan kana barbaadee dhabuu argachuu isaanii uummataaf ibsuu qaba. Uummanniinis sammuun isaanii qonna argachuu qaba jeetii yaada. Magaalaa Jimmaatti hiriirri deeggarsaa ministeera muummee Abiy Ahmediif jedhamee bahamuu ibsame. Hiriira deeggarsaa kanarratti namoonni garaagaraa hirmaatanii jiran. Hiriira deeggarsaa ministeera muummee Abiy Ahmed kanarratti dhaadannoowwan garaagaraatiis mul'atanii jiran. Namoonni achitti argaman ministeera muummee Abiy Ahmed ni deeggarraa jedhanii jiran. Waraqaa eenyummaa nu dhorkanii filannoorraa nu hambisuuf shira guddaatu jira jedhan jiraattonni magaalaa Shaashamannee. Jiraattonni OMN'f yaada kannan waraqaa ragaa yoo nu dhorkanis if duuban deebinu akkaataa seera filannootiin mirga keenya fayyadamuuf itti deemnaa jedhanii jiranii yaada isaanii Abdii Tufaatu qindeesse. Waraqaa eenyummaa baay'ee rakkoo guddaa ta'eera. Filannoon bara kana ammoo filannoo yeroo rakkoo uummata keenyaa itti gabaabbatuu fi filannoo yeroo rakkoo uummata keenyaa itti dheeratu. Yoo filannoon kun karaa seera qabeessa ta'een kan goolabamu ta'u taate rakkoon uummata biyya Itoophiyaa jedhamu kanaa ni gabaabbata. Cunqursaan durii ammallee dhaabbatee hin jiru jechuudha walumaa galatti. Waraqaan eenyummaa nama kamiif dhoogachuu qabu isaanii qarshii isaaniitiin miti. Kan baasanii kennaniifi ati biyya abbaa hangayitii irratti biyya kee irratti mirga dhabdee waraqaa eenyummaa yoo dhabdu kun anaaf raajiidha. Bakka tokkotti osoo waraqaan eenyummaa jiru waraqaan hin jiru jedhanii hatta hanga beeksisa maxxansanii geggeessuutti kanneen kanatu jira jechuudha. Waraqaa eenyummaa kanallee hadaraa yabu ammallee wanti nuti hin kadhannu waraqaa eenyummaa kana mootummaan eenyuyyuu hin kufa
kan kufne rabbi tokko waan ta'eef seenaan isin gaafata waan kana yeroo gabaabaa keessatti waraqaa eenyummaa bakka lammiileen Oromoo hundi jiranitti waraqaa eenyummaa kanaanis akka nu qarqaartanii jechuun barbaada jechuudha. Waraqaa eenyummaa ani gama kiyyaa paaspoortiin hin qaba. Paaspoortiin filannoodhaaf na keessa. Hojiin daandii Naqamtee Buree karaatti hafuun rakkoo guddaaf nu saaxilee jiran jiraattonni godina Wallagga Bahaa. Daandiin kun bara 2008 kan jalqabame yommuu ta'u waggaa 3 keessatti xumuramaa jedhamee waadaan galamee ture. Beenyaa Shiramuu gabaasa dabalataa qaba. Jiraattonni godina Wallagga Bahaa hojiin piroojeektii daandii asfaaltii Naqamtee Buree karaatti hafuun rakkoo ammaataaf nu saaxilee jira jechuun komatu. Rakkoon daandii Naqamtee Buree gaaffii uummata aanaalee godina Wallagga Bahaa toora daandichaa irratti argamanii baroota dheeraaf turedha. Gaaffii hawaasichaa kanaa deebisuufis piroojeektiin daandii asfaaltii Naqamtee Buree bara 2008 pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa yeroo sanaa kan turan obbo Muktaar Kadirii fi ministeera geejibaa yeroo sanaa Dr. Warqinee Gabayyooti hojiin isaa kan eegalsiifame ture. Daandiin kun kiiloomeetira 258 kan dheeratu yommuu ta'u hojiin isaas bakka sadiitti jechuunis Naqamtee Andoodee Agamsaa fi Agamsaa Bureetti qoodamuudhaan waggoota 3 keessatti akka xumuramuuf kontiraaktaroota biyya Hindii fi Ispeeniin hojiin isaa eegalame kan turedha. Haa ta'u malee yeroo ammaa kana hojiin daandichaa Andoodee Agamsaa irraan kan hafe Naqamtee Andoodee fi Agamsaa Bureen hojiin isaa karaatti hafe kan jirudha. Hojiin daandichaa karaatti hafuu isaatiin rakkoon hawaasa dinagdee ammaataan akka isaan qaqqabaa jiru jiraattonni aanaalee godina Wallagga Bahaa toora daandii kana irratti argamanii fi konkolaachistoota daandicharra deddeebi'an keessaa kanneen Oromiyaa miidiyaa neetwoorkiif yaada isaanii kennan ni dubbatu. Daandiin kun kan laatame waggaa 3 irraadha. Waggaa 3 kana kaasee daandiin kun akkuma isin agartanitti jira. Bara karaan kun hin hojjetama jedhamee gammachuu guddaadhaan miira guddaa keessa gallee karaan kun nuuf hojjetamee akka nama lammeeffaa dhalateetti kan nuuf ilaalaa turre. Karaan kun hojjetamuu isaatti gammachuu guddaa qaba. Waan barbaachisaa ta'een bukkee dhaabbachuudhaaf fedha qabna turre. Garuu waan hin beekneef haala keessa isaa hin beekneen gargar cite namni nu dhaga'u dhibee hiriira ba'uuf hin dandeenyu. Maaliif ree komaandii poostii jala jirra. Miidhaa guddaa ba'aa guddaa baanneeti kan jirru. Mootummaan yeroo hundaa waadaan ni gala. Waadaan ni gale kana keessatti baajata mootummaa qabameera waggaa 5 asitti ni dhuma jedhaniiti kan isaan waadaa uummata kanaaf galanii waggaa 5 dhiisiiti jalqabumti isaa illee waggaa 5 ol waggaa 10 illee lakkoofsisaa jira jechaadha. Amma miidhamni nurra ga'eera. Ijji keenya daa'ima akkatti guddifachaa jirru dhabneerra. Amma gola keessatti waarri nu namma. Biddee wajjiniin nyaan bishaan wajjiniin nun karaa gabaa dhaqannu hin qabnu. Amma yoo ilaalte uummanni keenya dhukkubsatee deessuun hospitaala gaafa deemtu konkolaataa tokko birrii 5,000 6,000 fudhatanii akka isaan deebi'an. Oomisha isaa iddoo gahaatti yookaanis immoo akka barbaadetti akka garaasaatti gurgurachaa hin jiru. Waa'ee karaadhaaf. Haalli geejibaa gaafa Naqamteen asii ol deemnu dhaabbiidhaan kan nuti deemnu. Dhaabbannee yoo deemnu malee amma kufnaa jecha yaaddaadha kan geenyu nuti. Birrii 20-30 kan ture amma naannoo birrii 100-120 kan ittiin adeemtu. Isayyuu tiraanspoortii kana ganamaa yoo kaate malee argachuu hin dandeessu. Humnaa ol fe'aniiti kan isaan deeman. Sababni isaa immoo sababa karaadha. Tokkoffaa uummanni saamamaa jira qabeenya isaa saamaadha sababa tiraafika. Makiinaan Naqamtee ga'ee nagaatiin gadi hin deebi'u yoo Naqamtee gad dhufe nagaatiin achi ga'ee hin deebi'u maaliif jennaan daandiin kun baay'ee caccabaadha. Boba'aan nuun dhufu lammaffaa immoo miini makiinaan kun karaa kana irratti miidhuu fi kan nuuni galgala fuunee deebinu waliin argu. Mootummaanis akkaataadhuma waadaa galeeffiin hojii daandichaa raawwachiisuu fi akka qabus jiraattonni kunneen gaafatanii jiru. Itti gaafatamaa waajjira abbaa taayitaa daandiiwwanii godina Wallagga Bahaa kan ta'an obbo Hayimaanot Eeliyaas dhimma daandii kana bilbilaan gaafanneen akkas jechuun deebii nuuf kennani. Odeeffannoo gahaa hin qabnu nuyi gaaffii uummataa isteejii argannu irratti hin kaasne akkuma namaa tokko nusi achirra deddeebinee hojii hojjenna waan ta'eef daandii kanarra yeroo deemtu baay'ee rakkatta. Akkuma kana nus gaaffii hin kaasna jechuudha. Gaaffii uummataa nutillee hin kaasna jechuudha. Kana jechuun aangoo nu hin qabnu jechaadha. Pirezidaantiin itti aanaan mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa ji'a 3 dura wayita hawaasa godina Wallagga Bahaa fi magaalaa Naqamtee waliin mari'atanii turanitti gaaffii gama daandii kana ilaalchisuun isaaniif ka'een akkas jechuun hawaasaaf deebii kennanii turani. Daandii irratti asfaaltii irratti rakkoo jiru sana hiikuudhaaf mootummaan federaalaa xiyyeeffatee hojjetaa jira. Kan buree kana
kontiraatni isaa hattummaadhaan waan adda addaatiin waan deemaa tureef wanni ta'ee ture muummichi ministeeraa biyya alaati mallaqa liqaa kadhatanii fidanii kennamee jira amma piroosesii keessa galee jira jechaadha. Innis hin jalqabamaa waliin hordofaa deemna jechaadha. Daandiin kun naannoo Oromiyaa fi naannoo Amaaraa kan wal qunnamsiisudha. Dhumarratti naannoo rakkoo nageenyaa tibba dabree naannoo Harariitti uumamee wal qabatee mariin qaama hawaasaa sadarkaan jiran waliin ta'ame. Marii kanarrattis dureewwan amantii, manguddoonni, dargaggoonnii fi bakka bu'oonni qaama hawaasaa garaagaraa hirmaatanii jiran. Hirmaattonni waltajjii marii kanaa ka'umsi rakkoo nageenyaa kanaan dura yaalii sirna moofaa dur uummata irratti fe'uutii jedhanii jiran. Humnoonni nageenyaa mootummaa federaalaa ammoo qooda isaanii bahuu dhabuunis gumaacha gamasaa akka qabu himanii jiran. Hokkara leellistoonni sirna nafxanyaa tibba dabree magaalaa Hararitti uumaniin lubbuun namoota 3 dabarte namoonni 23 madaa'utu ibsame. Qabeenyi birrii miliyoona 20 caalus manca'uun himameetii jira jechuudhaan Odimuusaati kan gabaase.